يتمتني سوچين جراتي والفين هرقتي قام تشوم ناقان كيس كوبوتي ستان بوكوتي ناتقر ستي فول راركي آتو غارما فيل نوكوتي سفار فجوني براون دوما سيفان بتما سيواكيس هرككو الكافاتي جاراليكو ستنار كالفتي سنواك يسا عرككو الكافاتي جاراليكو ستنار كالفتي آني ستنار كالفتي غفتاكواني ستنار كالفتي نغاف أراري واقعيو سنيف يا بايتو أردفتوتا يوتيوب يولدغوت وانجيل اجري چنگري جيرو كم نغا كي سنيف كم جرتو برمسا يتففين زقبو مترسا واقفنا دغا كنجيرو ولينچل كرني كوتا توكفا توربي وليلال لي توري اما مو كوتا لمفاسا انچل كمنا يسوس كريستوس غوفتان اني نغركار نن ولينجو ني برابرا واقف فتم كان صافتو مكانسا كان بيفمي اتو ايو غفتا غلطه فنا واق يوند بيسغلي ساكنو برسيتو في واق ايو واق جراتا سغلطه فنا مكان كي كان بيفمي اتو وغاف افوران واق فتم كان قبدو واق ايو با واق ايو الما واق ايو فوركل كله يرو كانا واق فنا وغا كان يرو كانا برچو دافون ركيت يا نرا اتلو غركا اتلو جنتي أفورو كوفتا أتنو برسيسي أتنو لين تاي نغرقار مكا يسوس كرسوسين آمين إغا كتا تربكي ست واي واكي فرنا دوغا إننا لالو ككو غاراكي ست ست ككو مفاكي ست واي واكي فرنا إننا يانو وانتي عدمو كمن كابتي وانسدي دوكو كينو يوم ويودغتمو كامني أسكي ست لالرا إنس منقول كلما تكفى منقول كلما لما فا لبا سدفا أرسا كان جدو كن كن سدن يو ككم فا كيستس ككوانا كيستس باكي برباتش سوطا منقول كلما جتشون دو أرسا نتلياتو جتشولا أرسا جتشون مو كواك يوف كبن نتيانو كان غلطاتا وزندن دعا كان إفاماتا ودن دعا كان يشبو كنف يسمتا ودن دعا أرسن كابتن مولي واقعيون واقع سنين ندامو أكسو مسمو واقع فنان كوننا كيفو من كل كل ما كيستي إن أرسا كابتن يانو كسوما كاكومو فاكستو في كنف أرسا كان جيسو ندنينيو لوبا لوب نجرا لوبا كان أرسا كان نرافو دي أرسا كيني كان أغنى واقع يو تتنو في ديسو كاكوارا كيستي مو كنون دمتو يجيجي رمي waaqayyoon dhugaa fafuuran yeroon itti waaqeffatamu hin dhufa jedhee gooftaa yesuus kiristoos godubartii samaariyaa sanatti dubbate yeroon isaa dhufee manni qulqullummaa waaqayyoo karaa hafuura qulqulluutiin nu taane akkasumas lubni mana mootummaa waaqayyoo nu taane akkasumas aarsan dhiyeessinu eenyummaa keenyaa jireenya keenya ta'ee numa ta'e jechuudha. Kanaaf amma waaqayyoon dhugaa fafuuran waaqeffachuudhaaf wanti nuti barbaada deemnu hin jiru wanti hundumtuu harka isaatiin kan uumame nuyidha jechuudha. Aarsanis numa, lubnis numa, manni qulqullummaas numa. Kanaaf mana qulqullummaa kana namni diigee waaqayyo isa diige jedhee sagalee waaqayyo Qorintoos duraa boqonnaa 3:16 booda kan jiru akkuma dubbatetti nuti mana qulqullummaa waaqayyooti waaqayyo waaqessuudhaaf gaadha jechuudha. Obboleessa koo obboleetti koo ati gooftaa yesuus kiristoos amanattee kan fayyitee lammaffaa kan dhalatte ati mana qulqullummaa waaqayyooti ati luba mana mootummaa waaqayyooti ati aarsa jechuun suma eenyummaadhuma keetti fuutee aarsaa waaqayyoof dhiyeessita jechuudha. Egaa kana jennee har'ammoo waaqeffannaa dhugaa maal of keessatti hammata? Maal of keessatti hammata kan jedhuudha. Wanti inni of keessatti hammatu laalla waaqeffannaan dhugaa maal of keessatti hammata? Waaqeffannaa innaa jennu kaa namoonni baay'een faarfannaa qofaa itti fakkaataa yookiin galata dhiyeessuu qofa itti fakkaataa. Garuu sagalee waaqayyoo kan nu barsiisu qabxiiwwan yoo xiqqaatee waaqeffannaa dhugaa keessatti kan hammataman qabxiiwwan shanan tokko waliin ilaalla jechuudha.
maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u, tokkoffaa irratti waaqeffannaa dhugaa namni waaqeffadhaan jira dhugaa jedhu maal gochaan jira jechuu isaatiin kennaa isaatiin qabeenya isaatiin yookiin kennaa isaatiin waaqayyoon waaqessa jechuudha. Waaqeffannaan dhugaa tokkoffaa kan of keessatti hammatu maayini kennaadha. Kennaan waaqeffannaa dhugaadha. Hiikni waaqeffannaa guutumaa guututti jireenya ofii kennuu erga ta'ee qabeenya keenyaa waaqayyoo waaqessuun barbaachisaadha jechuudha. Hiikuma waaqeffannaa irraa hin naqaanee hiikni waaqeffannaa maal kan jedhuudha? Waaqeffannaan eenyummaa ofii guutumatti waaqayyoof dabarsanii kennuudha jedha. Erga eenyummaa keenya dabarsanii waaqayyoof kenninee qabeenya keenyan immoo waaqayyoon waaqessuun barbaachisaa akka ta'edha sagalee waaqayyoo kan nu barsiisu. Akkasuma seera bahuu boqonnaa 25 lakkoofsa 1 hanga 10 ennaa laallu akkas kan jedhu argina. Waaqayyoon lafa onaa keessatti saba isaatiin warqeef meetii akka kennaniif ennaa waaqayyoo gaafatu argina jechuudha. Waaqayyoo ofuma isaatiif gaafata. Sabni waaqayyoos fedhii ofiitiin qabeenya ofii aarsaa godhanii waaqayyoodhaaf ennaa kennan macaafni qulqulluun nu barsiisa. Seenaa baraarsa 1ffaa boqonnaa 25 lakkoofsa 5 irratti lafa onaa keessattidha kan isaan waaqayyoodhaaf kennaa kana kennaa turan. Seera bahuu keessatti kan arginu seera bahuu boqonnaa 25 lakkoofsa 1 lafa onaa keessa deemu garuu waaqayyoon kennaadhaan akka isa waaqessa waan barbaadeef kennaa qulqulluudhaan akka amma masaaf of kennan waaqayyoo waan barbaadeef innaa lafa onaa keessatti kennaa isaan gaafatu argina. Akkasumas immoo seenaa baraa boqonnaa 25 lakkoofsa 5 keessatti namoonni qabeenya fedha ofiitiin sabni waaqayyoo fedha ofiitiin qabeenya ofii aarsaa godhee waaqayyoof innaa kennu in argina. Kun jechuun maal jechuudha? Aarsaa godhee waaqayyoof kennee jechuun keenya guutumaaf guututti waaqayyoon waaqeffachuu isaanii, gooftaa isaanii ofirratti muusisuu isaaniitti argina jechuudha. Keessumaayyuu seenaa baraa boqonnaa 25 lakkoofsa 9 irratti immoo akkas kan jedhu argina jechuudha. Har'aa amma jedha, amma eenyutu fedha isaatiin ofiif kennaa jedha. Eenyutu fedha isaatiin of kenna? Mana qulqullummaa isa waaqayyoof ijaaramu kanaaf kennaa dhiyeessaree jedhee garbichi waaqayyoo innaa isaan gaafatu argina jechuudha. Fedha isaatiin eenyudhaan zaaree maannoo raasuun l'egzaabiyyir miqaddis bafaqaadu l'egzaabiyyir raasuun miqaddis jedha. Endoom amaariffaan eenyutuuf qulqulleessa waaqayyoof jedha. Fedha ofiitiin eenyutu waaqayyoof aarsaa dhiyeessa? Fedha ofiitiin maayidhaan jechuudha? Qabeenya isaatiin fedha isaatiin qabeenya isaatiin eenyutu waaqayyoon waaqessaa jedhee innaa gaafatu argina jechuudha. Saboodee lakkoofsa 9 kan irratti wanti baay'eedha kan ilaallu maalinni? Dura buutonni isaanii fedha isaaniitiin jedha. Aarsaa guutuudhaanis kennaa waaqayyoof waan dhiyeessaniif namoonni ni gammadanii, Daawit mootichis baay'ee ni gammade. Namoonni fedha isaaniitiin dura buutonni gurguddoonni fedha isaaniitiin kennaa waaqayyoof dhiyeessanii waan garaa guutuudhaan kennaa kana dhiyeessaniif sabni waaqayyoos hin gammade, mootichis hin gammade, waaqayyoos immoo akkasumatti gammada. Kennaa isaaniitiin innaa garaa guutuudhaan innaa waaqayyoof dhiyeessan arginaa jechuudha. Kanaafuu namni tokko waaqeffannaa dhugaa waaqeffachaa jira innaa jedhe faarfataan jira jechuu qofa miti. Kennaa isaa fedha isaatiin keessa isaatiin akka bara kana namoonni yeroo tokko tokko akkuma arginu kana godhaa jedhamutumaa jechuun dhiibaniituma itti deebanii nama dirqamuma harka kee keessatti kaayee kan ol baafte fidikoottu isiniif eebbifna harka keessan kiisii keessa godhaati. An harkatti qabattan kana gara waaqayyootti ol qabaadha. Namni tokko odoo kiisii isaatti hin deeffatin fidaakoottadha. Kuni waaqayyo namni dirqamee saammamee akka waaqayyoof kennu waaqayyoon barbaadu. Wanti akkasiis hin jiru jechuudha. Yeroo tokko dhugabeetii tokko dhagahee namni tokko kennaa onnaa kennisiisuudhaaf ka'u namoonni hundumtuu waan harkatti qabattanii jirtan keessaa baasaa sinan eebbisaa waaqayyoon qabeenya keessanis ni eebbisaa
جدي سانا بومنا نموني واقعيون غدي غرامو مادن نوف ابسو في جدني اركساني كي سكاني وان كمن فودتني فودني يسفوتني جرتن ساسبوك كده ابو توت ولجيترا ولجيجيرا ارك ارك انكر كساكي سكاي كان سارك كي كي سيا كاو جنير غول جدر تشي سمبودي ابو مي توكو باس نم توكو يو غركي سي ساتوتون دي فاتين قبينيا كانا غرا واقعيو تا فيديو جي نمني كي ستين دي فات رير يو جي كان نما تورك جرا كان سار كان يرو سنتا غير سي فينكون توفتاتين نما سامني ملي توفتاتين واقف فنان تكون واقف فنان وغامتي سم في اساتين في اسات ما نو بفقادو لاغزابير راسو نميقدس نمني في اساتين كي اساتين واقعيو دف كان كنو سب واقعيو واقعيو دف كنا كيسن قبيني كيسن واقعيو واقف فچو او واقعيو سن ايميدا ان كن اوغا دجچودا اوغا كانان نمنو في مساتيف جالته في دي في اوفيتين كنا داوود فانس كانغا فتن كن يچودا فدا فدا ساتين اينيت واقعيو فولكل اوف كلكل ليسن توفتا غرغرام برباچ وان الدتي قارتا باسو واداغوچو كنكني جبنا غرانا ماتركن في نمني واواقيو فوفين كننيف نمون توفتا دداتين واداداتين قارتا تيسود اميرنا ماككاسودان اي اكسجچودان كيسي جديبات وان اكسجچودان اينيو تينيو قالجچودان واكسي اكسي كون هندم دويو كتاب كلكل كيسات باين فدتا مونك نمون في اوفيتين برباداني كنوت جيداني عرصاصاني كواقع يوف إيسان مالي في وجدت كتاواك فننا كيسا ساتوكود مكا واقع يو كنيب فمياتو كتاواك فننا كيسا كتاواك سو كيسا واقع يو واقع سو كيسا كناني ساتوكود ايو نمني ايو في الافوف كنن واقع يوف وانك او كنن نواني سرقس نم نمنو في الاف كان كوفتا تي كننا ساتن واقع يو واقع سو نصاف سنبال وان دي بجيچو مكا واقع يو ابي فمو ega eni lamata mo kat eni lamata e mai awga jetan waqayon galate fachu waqe fannan uga waqayon galate fachu farsa david ibatokof lakof safur farsa david bukanna ibatok lakof safurit e galata galchu an garabal balakella isatti jaju danis gara obdi satti olgala saf galata galcha مقاساس ابسا هاليلويا مقا واقايو كاني بفمياتو ايو فارسان غلطان غلطا غلچودن غربلبل كيللا ساتي ججودن غر اوبدي ساتي اولغلا اساف غلطا غلچا مقاساس ابسا اساف غلطا غلچا مقاساس ابسا كوني مالين غلطك امنا واقعيوف وان جنكم غرفو لساتي غره كيللا ساتينا افن وان جنكم غره اوبدي ساتينا افن وان جنكم ججججا فارفجا ويدسا ويددان واقعيون كينين غلطيفن انكم واقفنا واقعيونا كسيت جججچون كون واقفنا غلطان واقعيو جججچون غلطان واقعيو غلطيفچون غلطان واقعيون اولققبون برباچسان ايغا كابتن ني سدفا فارفنان باي كمبيكم داونكون فارفنان باي بكما نمني امامي فارس اواق فن يدملي غلطان واق فن نجل وان ديف سلامتا كانو دونچ كسي سدفا كانينچ كزا تريني تو كفانس كنا كينيو واق يو واق سين كنجل كون يرو تو تو كين قاول دا كي زتي ني سدفان كوني بكما باين واقفنان كن تفكاتو فارفنان قفميتي فارفنان غرو كوتا واقفنان كيسا ساتوكو دمقا واقايو كني بفنياتو واي واقفنان دوغاتا ساجر واقفنان دوغا كيسا فارفنان ساتوكو اي فارسا داويت بوقنا سغل لكوف سلامرتي انزت ننغمدا نمبراكس مقاكيس فارفنان ان ننججدا يا با هاليلويا اني ستنن غمبر نمبو قدس مقاكيس فارسان ننججد يا ابا اسيت ننغمرا نمبو قدا فارفنا انس مقاكي ننججد فارفنا ان مقاكي ننججد اكسوما سغلي واقايو دوبراتس كوكا حارات فين واقايون
galateeffadha waan nuun jedhuuf jechuudha. Qooqaaraatiin waaqayyoon galateeffadha. Faarfannaadhaan qooqaaraadhaan. Efesiyoon boqonnaa 5 lakkoofsa 19 irratti akkas kan jedhu argina. Qooqaaraatiin faarfannaa galataatiin wedduu hafuuraatiinis wal harkaa fuudhaa. Garaa keessan keessatti faarfachaa galata gooftichaaf dhiyeessa. Halleluyaa. Maqaa waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Waa'ee faarsaa kana waan jedhu ilaala. Qooqaaraatiin faarfannaa galataatiin wedduu hafuuraatiinis wal harkaa maal godhaa? Wal harkaa fuudhaa. Wal harkaa fuudhaa faarfadhaa. Garaa keessan keessatti faarfachaa galata gooftaaf dhiyeessa. Galata goofta dhiyeessa. Kuni waa'ee faarfannaatiin waaqayyoon waaqeffannaa dhugaa waaqessuun akka danda'amudha. Akkasumas iddoo biraatti sagalee waaqayyoo waan nu abboowu qaba. Namni gammadee haa faarfatu waan jedhuuf jechuudha. Namni gammadee maal haa ta'u haa faarfatu. Yaaqoob boqonnaa 5 lakkoofsa 13 irratti isin keessaa namni rakkate rakkinni itti dhufe jira inni haa kadhatu. Namni gammadu immoo jira. Inni immoo faarfannaadhaan galata yaa dhiyeessuudha. Namni gammade jira. Inni faarfannaadhaan galata yaa dhiyeessu. Galata yaa dhiyeessu maadhaan faarfannaadhaan galata yaa dhiyeessuudha. Kanaaf waa'ee faarfannaa sagalee waaqayyoo iddoo nam macaqase kana duwwaa miti. Iddoo baay'ee jiru. Garuu barumsa keenyaaf xiqqoo dhuma hiikasaa akka nuu kennuuf jechuudha. Inni arfaffaa kadhannaadha. Waaqeffannaa dhugaa. Waaqeffannaa dhugaa kan hammatu keessaa tokko kadhannaadha jechuudha. Arfaffaa irratti kadhannaadha. Waaqeffannaa keessatti wanti dagatamne keessaa tokko kadhannaadha. Dagatamuu qabu. Waaqeffannaa keessatti kan dagatamuu qabne kamiin yoo jettan kadhannaadha. Efesiyoon boqonnaa 6 lakkoofsa 18 irratti kadhataa fi himata keessan hunduma keessatti yeroo hunduma kadhadhaa. Kadhataaf himata keessan hunduma keessatti maal godhaa? Yeroo hundumaa kadhadhaa. Kadhannaan waaqeffannaa dhugaa keessaa isa tokkodha. Waaqeffannaan dhugaa kadhannaa kan jedhu kan of keessatti hammatee jira jechuudha. Shanaffaa fi hindi dhumaa waaqeffannaan dhugaa kan hammatu. Dubbii waaqayyoo yookiin sagalee waaqayyoo dhagahu kana baay'een nama ajaa'ibu. Namni dubbii waaqayyoo innaa dhagahu waaqeffataa jira. Namni dubbii waaqayyoo innaa dubbifatu, innaa qo'atu, taa'ee innaa dubbifatu waaqeffataa jira. Waaqeffannaa keessa jira jechuudha. Hojii ergamootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 42 irratti amantoonnis barsiisa ergamootatti tokkummaa isaanii cimsachuutti, buddeena cabsachuutti, kadhata gochuuttis qabamanii jiraatan. Akkasumas innaa Phexros warra Qorneliyoosiif wangeela lallabu warra sagalee waaqayyoo dhagaan irratti hafuurri waaqayyoo bu'e jedha. Hojii ergamootaa boqonnaa 9 lakkoofsa 44. Otoo Phexros dubbii kanatti himaa jiruu hafuurri qulqulluun warra dubbicha dhagaan hunduma irratti bu'e jedha. Waaqeffannaan dhugaa sagalee waaqayyoo dhagahuudha. Dubbii waaqayyoo dhagahuudha. Akkuma namoonni innaa kadhatamuuf hafuurri waaqayyoo irratti bu'e, akkuma namoonni innaa faarfatan hafuurri waaqayyoo irratti bu'e, akkuma namoonni innaa galateeffatan hafuurri waaqayyoo irratti bu'e, namoonni innaa sagalee waaqayyoo dhagaanis hafuurri waaqayyoo dhufuusaa kitaabni qulqulluun kana nu agarsiisa. Kanaafuu kaa namni tokko waaqeffannaa dhugaa fi hafuuraan waaqeffachaa jira yoo jedhu namni tokko. Waaqeffannaa ani dhugaaf hafuuraan waaqayyoon waaqessan jira yoo jedhu maal jechuusaati? Tokkoffaa qabeenya koo waaqayyoof kennaan jira jechuusaati. Qabeenya koo waaqayyoof kennaan jira. Ani kan waaqayyooti, qabeenyi koos kan waaqayyooti. Waaqayyoof kennaan jira. Maaliif kennaa? Hojii wangeelaa ittiin hojjetamaa, waldaan kiristaanaa ittiin babal'attii.
قرشي ميلا ونجلتي وجي واقعيو ككو عراكي ست دوامتي ككو مفاكي ست الرئي قرشي لانو جتاماتوري وري لانو جتاماتوري جيتشون كناف واقعيوس كناف واقفنا اوغاكي ساتوك او كابينيو اوكين اوريوفي واقعيوف ايسون كنون فلوفيتين كنون واقفنا اوغاكي ستي akka waqayyo ti waqifatama jiru waqayyo kara kanan barbaade jechu kallatti kanan barbaade kanaf tokofa qabeenya kon waqayyo kennajira jechu saati lamma farratti galate faccan jira jechu saati namni waqayyon galate fatu namni waqayyon jajatu waqayyon waqessa jira jechu sada farratti farfaccan jira jechu saati namni waqayyon farfatu namni waq farsa al waqayyon jajatu waqayyo fundatti yaatu waqayyon waqessa jira jechu arfa farratti kadachan jira jechu saati namni kadachaa jiru namni jilbiifate kadachaa jiru waqayyon waqessa jira mana saatitti galgala ganama namni jilbiifate jiru waqayyo fundatti waq fannarra jira waq fannaa dhugaarra jira jechu dha isa arka waqamul isusana irre waqamul isusana ojjataa jira jechu shana farratti namni dubbi waqayyo dhagahu okin dubbi waqayyo dubbi fatu sagale waqayyo taay qwaatu maal gochaa jira jechu dha waq fannaa uga gaggeessa jira jechu kanaaf waaqeffannaan dhugaa isaan kana of keessatti qabatee jira maqaan waaqayyoo bara amma baraatitti kan eebbifame haa ta'u dubbii dhageenya sagalee dhageenya gara waaqayyoo nuufaa eebbisu kutaattaan immoo isa dhufutti qabanne dhiyaanna waaqeffannaan abboonni isa guddaadha kan jedhu isa jalatti sagalee waaqayyoo ilaalla waaqeffannaan iddoo meeqatti akka qoodamu waaqeffannaan maal akka ta'e isa kana immoo isattaan ittiin ilaalla amma sanatti nagaannaa tura waaqayyoon na eebbisu. Sittan siqaan osiifaan deema jaalallee koo gad jedheen si beetama kana baasu si filaan dhiiramaani. Gassineessus hin jijjiiromaani kan baasus filaatti ramaani gassineessus hin jijjiiromaani sittan siqaa anu siifaanan deema jaalallee koo gad jedheen si bitama kan baasus filaatti ramaani. Gassineessus hin jijjiiromaani kan baasus filaatti ramaani gassineessus.